Ani maqaan koo Balaachoo Katamaan jedhama. Hojjetaa misooma godina Shawaa Bahaa aanaa Lumee ganda naannawaa keessatti kanan hojjedhu ta'e guyyaa har'aa daagaa biyyoo hojjechuuf bakka kanarratti kan argamne yoo ta'u garee fincaa keessatti obbo Adafirsa Beebee waliin taane daagaa biyyoo kana hojii saayinsiitiin deeggarame akkaataa kamiin daagaan biyyoo akka hojjetamu gabaabumatti kan nutti agarsiisan ta'u. Obbo Adafirsa. Abeet. Akkam jirtu? Nagaa Balaachoo. Akkam jirtu? Nagaa nagaa. Obbo Adafirsa. Abeet. Asitti daagaa biyyoo hojjechaa jirtu. Daagaa biyyoo kana durattuu hojjechaa turtanii? Hojjechaa turre. Faayidaan daagaa kana irraa argattan maal fa'i? Maal isin fayyada daagaa kana yeroo hojjettan? Faayidaan daagaa kana tokkoffaan biyyeen isaa irraa dhiqamee akka gara biraan jala hin deemnee fi lammaffaan biyyeen isaa furdatee oomisha gaarii akka nuu kennuu fi sadaffaan immoo gubbaa isaa kana gubbaarraa nyaata horiidhaa adda adda irra facaafne akka irraa itti fayyadamnuu fi kana kanaaf biyya fayyada faayidaan daagaa. Egaa biyyeen isaatis biyyee kootichaa waan ta'eef bishaan akka keessaa ba'utti kan hojjetamaa jiru. Kanaaf bishaan isaa akka as keessatti hin qocanne akka qas jedhee keechaa ba'utti kan hojjetamaa jiru kana kana. Obbo Adafirsa. Daagaa biyyoo kana hojjechuu fi meeshaalee maaltu isin barbaachisa? Meeshaaleen hojii kanaa barbaachise tokkoon tokkoon na bira jira. Kanaafis sitti agarsiisuu nan danda'a. Meeshaa amma na gaafatte tokkoon tokkoon asitti agarsiisa. Kuni jaaloo jedhama. Innis lama. Mitirri isaattis mitira lama. Saantiimitirii 10-10 kan addaan ba'e. Faayidaan jaaloo kanaa tokkoffaan kaffitaa isaa irrana kan ittiin safarru. Lammaffaan kan bishaan isaa qaxxitaa karaa itti keechaa nuu ba'u kan nuumarra'uudha. Meeshaan lammaffaan sibaagoo jedhama. Mitirri isaattis mitira 11. Seentimitira 50 jaaloo tokkorratti hidhama. Seentimitirri 50 jaaloo tokko gubbaarratti hidhama. Kanaaf mitira 10. Kanaaf sibaagoo kana waalikkii kaffitaa ittiin jidduu lamaan ittiin laallu fi kan bishaan ittiin keechaa baasuudhaaf nu gargaarudha. Meeshaa sadaffaan shikaala jedhama. Innis faayidaan isaa sibaagoo waxxaree nuu qabuuf. Meeshaa afraffaan waalikkii jedhama. Garaagarummaa lafaa ittiin walqixxeessuuf. Meeshaan shanaffaan doomaa jedhama. Doomaan kun kan faayidaan isaa ittiin qofforuu fi qofforaadhaaf kan biyya fayyadu kun. Meeshaan jaaffaan mitira. Mitirri kunis akkaataa biyyeen isaa itti ba'uu fi keecha isaa gadi fageenya jennu kanaaf biyya fayyada mitirri kun. Akaafaan kun kan itti nu fayyadu biyyee ittiin baasuuf kan. Kun immoo waggaa hojii hojjennu hoo meeshaan akaafaasis doomarraas waggaa kan nu jalaa cabu ta'e kanaan ittiin muranneet kanaan ittiin sirreechuu fi qottoo jedhama maqaan isaa. Humna namaa kan nu barbaachisu nama afurii. Namoonni lamaan jaaloo gamaa gamanatti qabu. Tokkommoo waalikkii dhalaalaa. Sadaffichi deemee torroba. Baay'ee gaariidha obbo Adafirsa. Meeshaalee kana faayidaasaa tokko tokkoon nu himtanii jirtu. Kanaaf meeshaalee kana jalqabaa kaasaatii haga dhumaatti ittiin hojjedha nu agarsiisaame. Akkaataa hojii ittiin hojjennu namoota koo yaametan tokkoon tokkoon sitti agarsiisa. Daagaa kana hojjennee fixnee jirra. Amma immoo daagaa itti aanu hojjechuudhaaf jaaloo kanaan itti fayyadamna. Daagaa lammaffaa eessarratti akka hojjetan murteessuudhaaf kophaa kee hojjetamoo namoota si barbaachisa?
Namota na barbaachisa namota sadii na barbaachisa isaanis yaammachuu nan danda'a. Waan maddu kaa dhufani amma. Obbo Taamiroo erguudha. Kotta Obbo Shaaroo Boorichaadha. Shaaroo Obbo Gammadaa Tasammaadha. Jaaloo kana bakkee ka'umsasaa dhaabuudhaaf Obbo Gammadaa naafidiiti bakka kana naa dhaabi. Bakka kana. Bakka. Calqaba haaloo kana asitti dhaabna innis dhuma daangaa kana. Inditaan suni sibaagoo sirreeffachuudha. Innis saantiba shantama gubbaarra asitti na sirreessa. Isa kana jabeechi naa qabi isa lammaffaan sirreeffadha. Jaaloo lammaffaan kana amma sibaagoon sirreessa. Obbo Shaaroo Waalikkiisan na eegada ani sibaagoo kana gadis olis nan ilaalaa jira. Gadi kunoo deebi'ee jira. Ishee. Amma ta'ee? Ishee. Amma hoo? Sirriidha. Kaffitaa tokko fidnee jirra. Amma isa lammaffaatti deemna. Kottaa. Bakkee inni kaasisanitti dhaabbadhu. Sibaagoo garaa inni si ajajatti gadi hoo siin jedhe gadi kaasii oloo siin jedhe ol kaasiif Obbo Shaaroo si ajaja Waalikkii qabe. Eshi kaffitaa keenya saantimeetira dhibbaaf fidnee jirra. Amma immoo daagaa hojjechuudhaaf garaa bishaan itti ba'u kaana. Kanaaf garaa bishaan itti ba'uuf Obbo Gammadaan naa dhaqi. Ati immoo waalikka isaa naa eegi Obbo Shaaroo. Biyyeen kun biyyee kootichaa waan ta'eef bishaan keessaa baasuudhaaf waan barbaadameef karaa bishaan keessaa ba'u calqabna. Inni kunis karaa bishaan itti ba'uudha. Mitira tokkoo fi saantimeetira 10 irratti kan hinu. Kanaaf Obbo Taamiroon mitira tokko gubbaarratti galchi. Achiin naansee Obbo Shaaroon Waalikkii sirriitti eegi. Sirreessafi. Xinnuma oliqee. Xiqqishuma ammas. Bakka. Obbo Gammadaa bakka sibaagoon ciisetti chikaala naa dhaaba. Obbo Shaaroo saantimeetira 25 gubbaarratti chikaala naa dhaaba. Asittis chikaala kanaa gaditti saantimeetira 25 naa dhaaba. Obbo Shaaroo masmara sibaagoo kanaatiin naa torrobi. Taansinee saantimeetira 20 kaafna. Innis biyyoon isaa deebi'ee akka boolloo nuu senne fi Obbo Shaaroo asitti chikaalli naa dhaabe. Taasee mitira tokko nu barbaachisa. Innis bakkee biyyoon itti ba'u. Obbo Shaaroo chikaalli naa dhaabe. Obbo Shaaroo sibaagoo kana awwaatarii nuu qabi.
boollo sentimetira 50 kecha baasuudhaaf mirkaneeffanna. እሺ ናጀበቺ አማ ስባጎ ከነ ጅዱ አስኬቻ ናባሳ ኮታ ኮፈራቲ ኮፈራ ለቻባሳ ቢዮ ከነ አካ ቦሎት ከዲ ደብነ ሳንቲሜትር ድግደማ ኤጉ ቀምና ሜትር ተኮ ሰረቲ ሐራ አብራንጋ ጅራማ ጀጀባዳ ጀባዳ ሳንቲሜትር ድግደመሰ ስሪት ናይጋ አከብየን ሂሳብ ወለት ከንደብኔ ከጭሳ ሳንቲባ ሻንታማ ቆማን ሰዓትስ ሳንቲባ ሻንታማ አዝጉባ ሳንቲማ ሻንታማ ትሮዩ አማሞ ሳንቲባ ድግደማ ይትደባላ ሳንቲባ ድግደማ ይትደባሉንሳ ቢሻን ሳኩኒ አካ ሱተይሬ አስከሰ ገዲ አረፉፍ ኩንሞ ቢየንሳ ሳንቲማ ድግደማ ኮኒ ሳንቲባ ሶዶማዩ ያው ስሪት ጀበቻ ኮታ ሉካንሎ ደማ ጣ ስሪት ተከ ጀባቱ ጎዳ ተከ ቢየን ኩኒ ወኖን ጀነ ሉካንሎ ደደማቲ ስሪት ጀበቻ ሳንቲባ ሶዶማ ከንደበር ወራፍርስ አቤት ጉያራ ሆጂ ጋሪኑ ተገርሲስተኒ ጉዳ ገለቶማ ሆጂ ኡመተ በርሲስ ኡካናት ተገረ አካቱ መካናኒ ዲፉባ እሺ ናጋኒ ገለቶማ እሺ ጉያ ሐራ ሆጂ ቀበኝ ኡማማ ከሳ ዳጋ ቢዮ ኦጀቻ ቱሬ ከነከ ሰትስ አካናኖ ከናቲ ሆጂ ቢዮ ኮቲቻቲ ቢዮ ናኖ ከናት ተርገሙ ቢዮ ጉራቻ ኦኪም ቢዮ ኮቲቻ ጀደማ ከነረትሲሞ ዳጋን ሆጀተሙ ዳጋ ራጋዴቲ አካ ቢሻን ያሱፍ ጀቹዳ ከኑማ ወልቀበቴ ሳይንሲ ሳቲን ያልቀባ ካዝኒ አገዱማት ከነገርሲስኒ ዮታኡ እንኒ ኩኒስ ጀልቀቡ መራ ካስኔ ቢዮንኩን ዳጋ ቢዮ ኮቲቻረት ቢሻን ይሮ በው ቢሻን ይሮ በው ገራ ካለቲ በውቲ ቨርቲካል ስሎፒሳ እርገ ሰፈሬ ቦዳ ዳልገሳ ሰፈሬ ገዲፈገኝ ሳ ሴንቲሜትር ሸንተማ ባካ ቦልለት አካ ቢዮን ዴቪነስ ሜትር ድግደማ ባካ ቢዮን ረታውስሞ ሜትር ተኮረት ካን ሆጀን ተውሳቲ ወሉማ ገለት ዳጋም ቢዮ ናኖ ከነት ኦጀተማ ቱረ ኦምሽቱማ ቆናን ቡላ ደበሉረት ገይ ጉዳ ካንቀቡፊ ቢዮን ሞ ሃል መሰልባቲኒ ለፈራ ዲቀሜ አካ ኢምበኔፊ ኑታጃጅላ ኢሳን ከና ነሞተ ናኖ ከናቲን አጉያራ ከና ከኖ ጀቻ ቱሪ ተኡሳቲ ከባ ኡመረቲ ሲሞ አኩማ አሲት አርጋ ጅሩ ከነቲ ኡመረቲ አኩማ አሲት አርጋ ጅሩ ከና ቢሻን ኩን ይሮ ገና ቡካሮቡ አካ ሴራን ሙጩጫቴ ገረ ቦላ ከናቲ ሴኑቲ ስላሽ ከንጀኑ ሜትር ቶርባታ መከራ ኦሊንታሲዝና ሴንቲሜትር ቶርባታ መከራ ኦሊን ታስብና ከራ ደልጊ ሳሞ ሴንቲሜትር ሸንተማ ገዲ ፈገኝሳ ሴንቲሜትር ሸንተማ አከሱማ ሲሞ ቢዮን አካ ኢትን ዴቢነ ሴንቲሜትር ድግደማ ኢሰራ ሲሞ ጉባንሳ ሴንቲሜትር ሶዶማ ኤርጋ ታስብኔ ቦዳ ቢዮ ሉካን ዮኪን አካፋዳ ዮኪን ዶማዳን ገዲ ደመደምኔ አካ ቢሻን ሃል መሰልባት ፍደቴ ኢንዴምኔፍ ካን ኦጀቻ ቱሬዳ የቹዳ ጉያራ